Harkadhaa galata dhiyeessaa Waaqayyoof. Hoolota beektu, hoolonni Buraayyuu gajjallaadha. Sangoonni immoo Ashawaa meedaa dirree Gafarsaa bishaan guddaa gidduudha. Gara gamaatti jechuudha. Ashawaa meedaa gajjallaa xaaxaa qindoo daduu baadiyyaadha. Ergan achi dhaqee Waaqayyoof haa galatu. Dheengadda immoo iddoo tokkon dhaqee jimaatuma darbe. Takkaa lafa gaara gamaa jedhan dhaqe. Jimaata gargara achi dhaqee biyya qaalluuti. Mulu Wangeeltu achitti dhaabee jira. Waldaa Paaster Waamiifaa Gujeerraa. Miillaan sa'aatii 2 deemne. Bajaajiinis hin galtu, motoorris hin galu. Tolchaatti dhaabbatti. Tolchaa kan jedhamtu jira biyyi. Maqaan naannoo keenyaa babbareedduma jira. Tolchaa jechuun beektu. Hin tolchaa jechuudha malee hin balleessaa miti. Achi immoo qaalluu duwwaadha biyyi sun. Jimaata achiin oolee biyya qaalluu biyya seexanaa. Waaqayyoof galanna ta'u. Eengaddaa baay'ee Waaqayyo na gargaaree achoollee nama tokko argatee amma dhugaa ba'uuf jedha TV araaraa irratti nama tokko dhalataa iddoo sanaa Waaqayyo argatee isa irratti investii gochaa jira waldaa lafa kennee namichichi achirran ture maqaa Waaqayyo ulfaatu. Amma ani immoo waldaa kanaa fi agalgaayii waldaa kanaati ani jechuudha. Yoo Waaqoo jedhe numan asitti gad jedheen hafuurri koo na amaneera. Waaqayyoof galanna ta'u. Kottu yoo isaan naan jedhanii fiigeen dhufa. Maaliif isin iddoo gaarii jirtu, fooqii gidduu jirtu, ispaaltii gidduu jirtu, warri fooqii qaban hafuura isinitti baafatu. Kanaa jedheetanii isin gidduu dhufa. Akkuma isaan hafuura natti baafatan hin barbaadiin. Dhuguman jedha shittaan isaanii xuruudha. Dhugumaam hiyyeessa gidduu jiraannaan namni hiyyeessa ta'a. Sooressa gidduu jiraannaan sooressa ta'a. Amma mee Waaqayyo isin gargaaree mee biyyoota alaa kana yoo dhanne South Africa kana gara Awurooppaa, Kanaadaa, Toroontoo faa kana Ameerikaa faa kana yoo dhanne Waaqayyo maal godha isaan amma maal ta'u beektu jara warra ollaa isaaniitii wajjin morkii jammaru. Hin ta'an. Amma isinis dandeessanii hin teessan. Akkamittiin mana kiraayii keessaa ba'a jettu. Akkamittiin nama ta'a jettaniitu karaa itti nama taatan barbaaddu. Harka mirgaa ol kaasaa. Waaqayyoo nama isin godhu. Waaqayyoo egaa as jira Waaqayyoo sa'aatiin koo gabaabduudha saasaan baay'ee sagalee Waaqoo dafee dubbadheen Waaqayyoon kadhannaa yoo raajii eeggamaatti amma himeera. Makiinaa argadhee yoon jedhe ashawaa meedaa na ga'u yoo ta'e namni akka keessaa makiinaa qabaatee na ga'e kasaatiin nan tajaajila. Kasaatiin nan shiiftii 2. Makiinaan hin jiru taanaani dafeen gala manatti. Hafuura taaksii jibbeera waan ta'eedhaaf ammayyuu gudii na hojjette dhuguma. Qaraan cuccufaadha. Har'i guyyaa 21 waan ta'eedhaaf beektu waa'ee guyyaa har'aa. Kanaaf yoo makiinaa arganne daddafaa naa barbaada. Daddafeen nan lallabaa. Tokko immoo daftee bittati makiinaa. Amiin hin jenne. Hin guddifne. Fooyyessi. Ittiin dhageessa mitii garuu. Dhugaa. Hafuura motoorii hafuura bajaajii miti kanan si hawwan. Ye bajaaji manfas ye motor manfas. Mattaw. Ye amiin jedhaafi. Ishii. Nagaadha miti. Mee guyyaa meeqa dhufee tajaajileera namni nan beekne. Kan nan beekne harka ola kaasu. Mee waa'ee isaan waaqoo guyyaadhaa guyyaatti dhufee dabaluuf galateeffadhaa Waaqayyoon isaaniifis. Paastar Gammachuun jedhama waldaa guutuu wangeelaa irraan tajaajila. Iddoo kana immoo baay'ee dhufeen tajaajila. Sagalee Waaqayyoo keessaa kanaan duras kan isin tajaajile Daani'el keessaati. Ammas macaafa Daani'el boqonnaa 2 47 wajjin ilaalu. Mata dureen amma isin tajaajilu ergaa Waaqoo laphee koo irra kaa'eera. Erga asii deddeebi'e immoo ergaa 4 5 Waaqa harkaa fudheera. Isa amma isinii hira. Qabxii 4 qabaa. Qabxii arfan sanan gabaabseereen isinii kadhadha. Macaafa Daani'el boqonnaa 2 lakkoofsa 47. Naa baasaame. Harka mirgaa keenya ol kaafnee kadhannu. Harka mirgaa. Hiikaaf taata. Mata duree kooti. Maalan jedhee hiikaaf taata. Hin kadhannu. Galatoomii ganamaa kaatee nuu kadhatamaa ooltee eebbifamii. Warra faarfatee, warra sagantaa dursee, warra cuuphaa, warra duuka buutu, warra bifa gara garaatiin hojii kee hojjete gargaarteettaa, si haa galatu. Anas garbicha kee na gargaari. Anumaan beeku wallaalaadhaa, na barsiisi. Hafuurri kee nu haa guutu. Hojii kee nu gidduutti hojjedhu. Ana dadhabaa garbicha kee wajjin ta'e. Waaqaaf lafa irratti ulfaadhu. Maqaa Yesuusiin. Ameen. Akka jedha mootichi Daani'eliin, "Erga ati dhoksaa kana mul'isuu dandeessee, Waaqayyo keessan dhuguma waaqayyolii irratti Waaqayyoodha. Mootota irratti gooftaadha. Wanta dhokataa hundumaa isa mul'isuudha" jedhee. Ameen jedha. Ilaa, dhaggeeffadha. Mootichis Daani'eliin, "Erga ati dhoksaa kana mul'isuu dandeesse, Waaqayyo keessan dhuguma waaqayyolii irratti Waaqayyoodha. Mootota irratti gooftaadha. Wanta dhokataa hundumaa mul'isuu isa danda'udha." Asirratti gaa kanan dubbachuu barbaade 2:47 hiikaaf taate waan jedhuun barbaada. Waa'ee hiikumsaa, waa'ee hiikaaf ta'uu tokkoon dubbadha. Macaafa kanarra gaafa laallu, macaafi Daani'el yoo kana maal jedheen lallabee tureeni? Boqonnaa 3 irra lallabee ture. Boqonnaa 5s lallabee natti fakkaata. Ibidda keessatti iddoo bashannanaa sii godhanii lafa iddoo kanatti lallabee ture. Amma garuu hiikaaf taata waan jedhu. Namattaa hundinuu Waaqayyoon barbaaddachuu, Waaqayyoon dhaga'uu dhufe. Namni iddoo kana dhufe hundinuu hafuurri qulqulluu wajjin walii galee sagalee Waaqayyoo maallaan jedheetu galaa dhalootaa, galaa biyyaa fudhachuu dhufe. Kanan tokko irraanfadhee, intini WhatsApp intini keessa hirmaachaa hin jiran waldaa kana. Addunyaatu ilaalaa jira waan ta'eedhaaf jabaadhaa. Waaqayyo chaanaalitti isiniif ageeddara. Jabaadhaa. Kanaafi hiikaaf taata inni jedhee asirratti qabadhee waa'ee nama tokko, waa'ee Daani'el ilaala. Daani'eel macaafa boqonnaa 12 qaba macaafi isaa kun. Boqonnaa 12 ka'ee tokko ka'ee gaafa laaltan, namoota sadii ta'anii booji'amanii biyya Baabiloonii naqan. Biyyuma Baabiloon kana keessatti immoo Waaqa nama Waaqayyoon qabanidha. Nama Waaqayyo waaqeffatanidha. Namoota Waaqayyoon beekanidha jarri kun, Abdineegoo faan, Daani'eel faan kun. Haa ta'u malee Daani'eel faan erga achi dhaqanii biyyi suni waaqa tolfamaa waaqessu, namaaf sagadu. Iddoon kan kennamu biyya sana keessaa waaqa tolfamaadhaaf. Garuu isaan biyya sana keessa dhaqanii Waaqaaf jilbeenfatu malee waaqa tolfamaaf hin jilbeenfatan. Garaagarummaa guddaatu tokkotu ta'e. Garaagarummaan iddoo sanitti ta'e maa inni jennee, jarri kun Waaqaaf jilgeenfachuu, Waaqa isaanii kabajuu, Waaqa isaanii ulfeessuu beeku. Jarana waan isin itti himan. Bara keessatti namni Waaqayyoon ulfeesse ni ulfaata. Namni Waaqayyoon kabaje ni kabajama. Sagalee moo Waaqayyootu immoo jedha. Ani jireenya koo keessatti Waaqayyoon kabajee, Waaqayyoon ulfeessee argeera jireenya koo irratti. Waan inni naa godhe, waan inni jireenya koo irratti hojjete. Kanaaf Waaqa kana gaafa jennu immoo namarratti argina ta'in tun ta'in ofirratti argina isa jalqaba. Isa jalqabaa ofirratti argina. Kanaaf namoota baay'eetu macaafa kana keessaa uumamaa kaanee hanga Milkiyaasitti, Maatiyoosii kaanee hanga Mul'ataatti gaafa laaltan, namoonni Waaqayyoo kan akka Phaawulos fa'aa kakuu haaraa keessatti hiikaaf ta'an namoota baay'eetu duukaa laala. Kan akka Filiiphoos fa'aa immoo ijatu irra buufata. Nama dhibu dheengadda lallaba tokko lallabe. Guyyaa 2 afurri qulqulluu natti kenne. Wangeelaa ኃይል waan jedhu tokko, Waaqoo yoo sa'aatii booddee jiraadhe nan lallaba kana. Humna wangeelaa dhee lallabe, qabxii 5 fudhee. Filiiphiyoos gaafa inni dhaqee nama gargaartota keessaa tokko dhe. Gaafa inni dhaqee Qisaariyaa bu'ee, isa Qisaariyaa keessaatti bu'ee, biyya Yerusaalem moo eessadha? Yerusaalem gad achitti dhaqee maal jedha? Samaariyaatti. Wangeela gaafa inni lallabe namni hundinuu jedha ija isaarra buufatanii jedha. Namni hundinuu dammaqee. Namni hundinuu lapheen isaan gammade. Macaafa qulqulluu keessaa ijoolleen durbaasaa wangeelaawii jedhamanii waamaman. Ijoollee macaafa wangeelaawii kan jedhame keessaa macaafa qulqulluurraa kan Filiip, ijoollee durbaa Filiiphoostu wangeelaawii jedhamee waamame. Haa ta'u malee iddoo kanatti gaa waan tokko laal, hiikaaf ta'eere namoota baay'ee kan akka okkolaan ittiin naafi ittiin diriireera. Jaamaan ittiin utaaleera. Du'aan ittiin ka'eera. Lamxiin ittiin qullaa'eera. Wanti inni ittiin hin taane hin jiru Filiiphoos fa'i. Haleluuya. Kanaaf hiikaaf taata gaafa jennu, Daani'el biyya kana keessa erga dhaqee booddee kan nama dhibu mootota baay'eetu kan akka Nebukadnezar beekamu beekamtii qaba. Moototatu beekamtii qaba biyya sana. Namaaf sagadama, namaaf jilbeenfata. Aaboon isaaf kennama, silxaanni isaaniif kennama jechuudha. Haa ta'u malee isaan dhaqanii waaqa tolfamaadhaaf nyaati qophaa'a. Biddeen nyaata tolfamaadhaaf qophaa'e, namni hundinuu nyaata. Garuu iddoo sana dhaqeetu ani nyaadhu nama jedhudha. An Waaqayyoon nama kabaje, Waaqayyoon nama ulfeessee darbee jechuu barbaadeen. Haa ta'u malee nama kana lafin amma dubbise kun kan iccitii yookaan immoo. Gaaffii qaba mootiitti abjuun al tokkotti nam abjuu hiika dhabe tokko hiika dhabe. Irraa waan tokkoon isin deemu dhaggeeffadhaa, amma gurra ija keessan narra buufadhaati. Abjuutu hiika, abjuu abjatee abjuun hiika dhabe. Mul'ata argee mul'ati isaa hiika dhabe. Ayyaana warra hedan warra jedhaman yookaan immoo beekaa yookaan qaalluu jechuun akka seera siraatti beekaa jechuudha qaalluun. Warra beekaa jedhaman, warra qaalluu jedhaman walitti guureetu qaba. Isaantu eega. Isaantu waan inni rakkate hiikaaf, furmaata kennaaf. Al tokko garuu abjuu abjateetu abjuun isaa isa rakkise. Rafee buluu dadhabe. Ka'ee deemuu dadhabe. Nagaa dhabe. Boqonnaa dhabe. Naa hiika abjuun abjuwadhee dhee. Isa booddee abjuun nama hundumaa harkaa bade. Warra ayyaanni beekaa warra jedhaman irraa abjuun bade. Isa booddee beeksisa baase mootii. Erga abjuun koo hiikamuu didee, harka keessan qubaa, miilla keessan qubaatu isin irraa cirama dhee beeksisa baase. Isa booddee achi keessaa waa'ee Daani'el nama beekutu jira. Waa'ee Daani'el waan beekanii fi namni tokko jira. Maaloo, qubaaf harkatu nurraan ciriin, carraa kenninaaf namichaa jedhani. Mee waamaa, yoo isin oolcha ta'e waamaa. Hin naqee Daani'el. Daani'elii naqanii itti himan. Daani'el, mootiitu abjuu abjuate. Ishi hiika dhabe. Furmaata dhabe. Nummoo quba harkaatiif qubi miillaa nurraa ciramuudhaaf jedha. Garatti gorru wadhaan. Maaloo nu oolchi waan jedhanii natti fakkaata. Isa booddee, ana miti abjuu kan hiiku, Waaqa kootu hiika. Kottaa, Waaqayyoo wajjin hin haasa'a. Isaa isin jedhe. Waaqayyoof yeroo kennee Waaqa wajjin dubbachuutti ka'e. Erga Waaqayyoo wajjin dubbachuutti ka'e booddee Waaqayyo abjuu isaatti hime. Isa booddee mootiitti dhaqee abjuun kee kana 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 jedhee itti hime. Oo, aara galfadheera jedhe. Haaleluuya. Ameen. Aara galfadheera, amma boqodheera jedhe. Isa booddee iddoo nama dubbise kana irratti Waaqni kee dhuguma Waaqa. ያንተ አምላክ እውነተኛ አምላክ ነው። Haleluuya. Mootiitu masakkaraaf ixaana aarsee fi ati dhuguma Waaqayyo jedhee qooma'ee fi silaa isa isaa jilgeenfatuu fi Waaqa dubbii galagash. Harka kaasi. Ergaanaa dhufe. Waaqayyo dubbii galagash. Harka raasaa, Waaqayyo dubbii galagash jedha. Hin galagala namni jedhu harka mirgaa. Na wajjin taaqa. Maalaadaa laabaadha. Hin galagala jedha. ነገሩ ይገለበጣል። Waaqayyo dubbicha galagasha. Galagala jedha, amma dabalaat. Haleluuya. Kanaaf iddoo kana irratti ilaala. Mootichi Daani'eliin, ergati dhoksaa kana mul'isuu dandeesse, Waaqayyo keessan dhuguma Waaqayyoodha. Waa'ee dhoksaan isinitti hima. Waaqayyoon jedhaa iccitiin dhokatu hin jiru. Natti dhufaa jira. Amiin jedha. Haleluuya. Harka mirgaa naa kennaa. Harka ol kaasa. Har'aa jalqabee inni nama jedhaa dhokate sin dhokatin. Warra jirtan harka raasaa. Keessummaa natti hin ta'inaa. Haleluuya. Harka raasaa, jecha kana jedha. Inni nama jalaa dhokateedha. Na jalaan dhokatuedha. Ani isa hundumaa danda'u Waaqa qaba jedha. Jabaan qaba jedha. Isa humna qabuun qaba jedha. Ameen jedhame. Amma kan nama dhibu Waaqni kee dhuguma ያንተ አምላክ እውነተኛ አምላክ ነው። Ixaana aarsee gad jedhe jedha mitiiree jira. Sagaduufitti kee dhoksaa mul'isan keeti. Iccitii bakkee baas. Waaqayyo wanta namni hin argine arga. Ilaalaa, dhaggeeffadhaa, amma isinitti woolaa baadiyyaa. Waan namni hin argine, waan nama jalaa bade. Al tokko Aggaar yeroo isheen boosse garatti gortu gaafa wal dhaaltetti mucaa ishee amma darbannaa eeboo darbannaa tokko irraa fagaattee boossee. Ergamaa Waaqayyoo Waaqa irraa maal? Aggaar, Aggaar, eenyuun na waamaa? Aggaar, Aggaar, eenyuun na waamaa? Har'a harka kee naa kenna, harka kee. Waaqayyo ganama kana si waamee si taasa. Yeroo kooti nami jedhee amiina jedhu. Isa booddee Aggaariinis gaafa waaman jedhanii, abeete, hin boo'in, bukkee kee laala. Harka kaas. Fagoo laalaa kan jirtu Waaqayyo naannoo makeetii waasii dhoosa. Naa dhoosa nami jedhu amiina jedhu. Naa dhoo'a jedhame. Haleluuya. Iyesuus ጌታ ነው። Kanaaf hin dho'e dhoksaa bakkee baasa waan jedhu bara. Waa iccitii beeka Waaqayyo. Wanti siif dadhabame Waaqayyoof macaafarra jira kun. የሰው የማይቻል የእግዚአብሔር ይቻላል ይላል እግዚአብሔር ቃል። Hin danda'ama Waaqayyo. Dhoksaa bakkee baasa. Waan namni hin argine arga. Oo laabaadiyaa. Harka nama si biraa jiru naa qabee ol kaasi. Waan ati hin argine si argeera jedhaanii. Waaqni kee dhuguma Waaqa jedha. Inni itti duukaa deemaa jirtu jedha. Waaqa sirriidha jedha። እውነተኛ አምላክ ነው በሉ። ኢየሱስ ጌታ ነው። አሜን jedhii። Waaqni kee Waaqa hin hojjeta፣ ይሰራል። እሱ ፊት ለፊት ማንም አይቆምም። እሱ ትክክለኛ አምላክ ነው jedhee haasa'e. Elaaga hiikaa kan ta'a jedhaa dabala. Waaqayyo kan si barbaadeef, kan na barbaadeef hiikaa. Addunyaa fala dhabde fala akka finnuuf. Maaloo amiin jedhaa kana dabala. Fala akka finnuudha. Waaqayyo dhoksaa ija keenya irra kaa'eera. Dhoksaa gurra keenya irra kaa'eera. Namatu bara kana wal fudhachuu dadhabe malee Waaqayyo furmaata akka taanu, hiika akka taanu Daani'el fa kanaaf kaa'e. Abjuu dhalootaa hiikaa turan. Biyyi gaafa seen hiika dhabde, kan akka Macaafa Asteer keessatti kan akka Mardokaayi fa'aa furmaataaf ta'an. Yaa Waaqayyo jedhu, fuula Waaqa duratti galagalan. Hiikaaf ta'a turan. Kan akka Mardokaayi fa'aa. Kan akka Musee fa'aa. Musee eeggaddaa laphee korra ergaa tokko dhufe. Si baasa jedhii lallabinaan jedhe, kan qabxii shanii qabu. Harka ol kaasa. Lafati kuftee lafatti dadhabdee Waaqayyo si baasa. Na baasa jedhaa dabalaati. Furmaataaf gochaa ture. Waggaa 430 gadi qabamaa, rakkachaa, lolamaa kan turan sabni Israa'el. Waaqayyo kana Musee ergeef. Museen achumatti guddatee achiiqe. Achiiqee raawwatee maal godhe? Rakkoo saba sanaa arge. Haatitti maa guddifte? Harma haadhaa hodhaa guddate mana mootii keessatti. Haa ta'u malee, ilaa sabni kun inni cuucamaa jiru, ati mana Fara'oon keessatti zarii Fara'oo miti, zarii warra Gibxii miti ati. Ati zarii Israa'eliitti. Israa'el keessaa immoo ati gatamtee, bara dhiirri qalamu, bara namni hundinuu dudu'ee dhiirri bishaan Abbayyaatti gannamu, ati garuu hambaa taate, ji'a 3 si dhoffadheen dhaqee galaana bukkeetti si gate, achii baatee raawwattee dhufte. Yaa Musee, kana bari jedhee Museen iccitii kana dhaga'aa guddate. Dhoksaa dhagaa, harka kaasa. Waaqayyo irraa ka'ee furmaataaf si haa godhu. Jecha kana godhaa, hiikaafan taa'edha. Haleluuyaa. Maanni nama baay'een argaa irra harka naa kenni, na qabee harka kee waan isaan beeku, Waaqa ergaa natti meera dheengaddaa kee furmaataafan si godha. Harka mataa kee irra raasi, furmaataafan ta'a. Hiikaafan ta'a jedha. Isittani ba'an. Isa tokko dhalchee, isa tokko immoo ati isa tokko bakkee irraan argan. Diqaalaa miti nuyi. Afaan kun sirrii miti. Diqaalaa jechuun nama abbaa haadha hin qabne yookaan nama biraarraa dhalate. Nama haati ormaa guddiftu. Haati ormaa kan guddiftu mataa keessa gadhaa kan ishee miti waan ta'eedhaaf. Harka kaase. Waan tokko dubbadha. Ijoollee abbaa haadha hin qabne abbaa barbaadetu ergata. Abbaa barbaadetu mataa keessa gadhaa. Nama abbaa qabu garuu ittiin dubbatan. Abbaa isaatu irratti maaloodha? Cimaadha. Jabaadha abbaan isaa. Haati maaloodha? Cimtuudha. Eeggotu. Abbaan keessa irratti cimaadha. Ol ilaali, abbaan kun irratti cimaadha. Sooressa beekamaadha ani. Jedhaa kaa. Warri Waaqa qaban sooressa beekamoodha, amiin jedha. Soorummaan keenya fooqiidhaan miti. Soorummaan keenya makiinaadhaan miti. Soorummaan birriidhaan miti. Warri Xaaliyaanii iyyuu narcaasa waan ta'eedha. Harka naa kennaa. Waan guddaa naa ta'a. Hiikaaf taata. Maaliif taata? Hiikaaf taata. Kanaaf Museen waggaa 430 achi keessatti guddateetu waa saba Israa'el maal godhe? Waaqootti dubbate. Baa jedhe, kaa jedhe, na duukaa kaa jedhe, duukaa kaase. Waaqayyo yeroon koo amma ga'eera. Isa waggaa 430 xuubii guuran, qarmii curan, hin rakkatani, gidiraa argani. Waaqayyo Musee gaafateera. Nama saba sana geggeessu, nama saba sanaa wajjin ta'u, afaan si'aa godhatu. Furmaata ta'eetu akka inni biyya sana keessaa baasu. Biyya maalitti? Biyya Kana'aan. Biyya maalitti? Biyya bal'aa. Biyya maalitti? Biyya kakuutti akka isaan galan. Kottu mee lafati geessuun sitti hima. Harka naa kaase. Lafa Waaqayyo jedhe dafii ga'i. Woyi, warri na wajjin jirtan amantiidhaan. Lafa Waaqayyo jedhe dafii ga'i. እግዚአብሔር የተናገረ ቦታ በኢየሱስ ትደርሳለህ። Nan ga'a jedhaa iyyaati. Nan ga'a jedhii dabaliiti. Haleluuyaa. Nan mataarra raasaa, harka keessa, nan ga'a lafa Waaqayyo jedhe. Nan ga'a jedha. Hinuman ga'a jedha. Namummatina miila lafaa sochoosaa, harka sochoosaa, hinuma lafa Waaqayyo jedhe ga'a jedha. Siifa ta'u nama harka raasaa jirtu kanaaf. Lafa dhiitee si jiraachisa Waaqayyo. Ameen, ameen, ameen. Narra dhufe, harka ol kaas. Waaqayyo qoochoo sitti godhee butee si baasa. Hoolaa vaadi. Harka nama si bira jiru qabee ol kaas. Ergaa tokko natti dhufe. Inni si jalaa gadi bu'ee ganama kana ol siima. Ergaadha. ቃል ነው፣ መልእክት ነው። Afaan koo jiidhan irra kaa'eera. Hin haasa wuyi kaabaadiya. Nama hamuummatu buna dhaqee dhugee dhufu. Nan eeyyamaaf. Amiin jedhika. Harkicha ol kaas. Maqaa Yesuus, namiti qabdee harki isaa ol ba'u. Wanti jalaa jigee ol ba'u. Wanti hin geeddaramneef haa geeddaramu. Wanti hin jijjiiramneef haa jijjiiramu. Ofuma iyyaan jiru, ameen jedhee fudhadha. Namni amane lafaa utaalee ameen jedhee haa ta'u. Ee kataa. Hamuummiin ari'aa'e. Hamuummiin ari'aa'e. Taa taa. Haleluuyaa jedhame. Yesuus gooftaa. Jira moo hin jiru? Nama sin bura jiru dhiibaa duddasa. Duddasa nama si fuuldura jiru hin jedhe, buqqee kee hin jedhe. Si fuuldura jiru dhiibi. Dhiibdee namitti dhiibde kun lafa Waaqoo jedhetti dafee hafu. Dhiibaasinis dhiibi, qilleensuma ta'u. Buqqee kee dhiibi hin jenne, fuuldura kee dhiibi hin jedhe. Ganaa wallaansootti maaltu si galche? Dhiibaasa si fuuldura. Yaa Waaqayyo, warra dhiibaman dhiibamanii lafa gaariitti ba'an. Lafa yaada Waaqayyootti ba'an. Iyyi ameen jedhe. Dabii waliin geeddarii bootaa, iddoon koo geeddarameera jedhii taa'e. Lafa silaa hin taa'inaa. Lafi silaa mana kiraayidha. Lafi silaa mana rakkinaati. Lafi damma ta'e garuu kan keeti. Iyyi ameen jedhi, foorijiiti ameen. Taa'e. Mee galatii dhiyeessaa Waaqayyoof. Hiikaafan taa'edha. Lafa silaa jirta? Mee lafa kaatanitti warri deebitanii teessan harka ol kaasaa. Lafa sila teessan warrumti teessaniirtan. Ol kaasanii daaqoniin haa ilaalaa. Lafa sila teessan warri teessaniirtan. Harka natti naa qabi. Mee jira. Mee ishii lafi geeddaradheera iddoo koo warri jettan. Harka ol kaasaan jedhe malee dubbadhaan jenne. Geeddaradheera iddoo koo kan jettan. Kiraayii keessa jirtu keessa. Rakkina keessa jirtu keessa. Haala keessa jirtu keessa. Sitti geeddarameera. Ameen. Namatu torban irraa galateeffannaadhaan nan dhufa. Galatan baadhee dhufa nami jedhu ameena jedhu. Galatii mana kee haa guutu. Hoolaa baadhe. Bara boo'ichaatu hin ta'in, bara gammachuu siif haa godhu. Ameen ameen jedhaa dabalaati. Haleluuyaa. Hiikaafan taa'edha. የመፍትሄ ሰው የመፍትሄ ይሆናል ነው። አዎ እንደዚህ ነው። Galanni isaaf haa ta'u. Hiikaaf ta'a. Hiikaaf ati si deessarta achi namni achi fuutee kiraayii keessatti hanqeeti moo kiraayii miti, kan namaati miti, bittee waanuma isaan fuudhanii sii kennaniif zanaa jettee koortee deessaare sirraa fudhatu hin bor hangeesee kan saasee koortee hin taa'in, fokkorii bituudhaaf, fooqii ijaaruudhaaf malee. Dhugaa Waaqayyo, warri mana kiraay wal lolaa jiraadhaa, nagaan argatinaa, hamman keessanitti baasanii yoo suu kadhatta kaa, yoo isaan si lolantu jilbeenfatta, jilbeenfatta, abbaa na lolaniim jetta. Walii galtanii buna wajjin dhuddanii biddee wajjin nyaannaan bara baraan mana kiraayii, bara baraan mana kiraayii, የኪራይ ቤት bara bara የዘላለም ቤት ኪራይ። Garuu ati lolu taanaan xuru sirratti qabu taanaan etta abbaa na lolu etta, gooftaa keetti batta, abbaa na rakkisaa jiru etta, sii kennan immoo nama kadhate immoo kennaaf. Maatiyoos 7:7 irratti maal jedha? Kadhadhaa, isinii kennan; barbaadaa, hin arga; balbala rukutaa, isinii bana. Bakka al tokko rakkinan na rakkise. Kattaa baay'ee rakkadhe, rakkadhee rakkadhe. Faabrikaa irra jiru Amaariffamuu beekee dubbisu. Nan dhaqa, mastaawqiyaan Amaariffa bukkeen darba. Oromiffa duwwaan jalatti ilaala. Faabrikaan hin dhaqin hin jiru. Iddoo hundumaa dhaqeetan mastaawqiyaa ilaala galuudhaaf. Jira, hojiin jiraan jedha zabanyaadhaan. የለም, ሂድ አንተ, ሂድ አንተ. Hankoo achi miti, kanaaf irra dabarsu fedha. Kanaaf mana kiraayee mana faabrikaa irra joora. Al tokko immoo isa dhuma gara itti godhu wallaale. Ba'aan fuuchuu dhaqi kattaarra. Kattaa dambituu kaaffee fi lafiti. Ba'aa fuuchuu gaafa naquu utuun hin nyaatin immoo guyyaa 3 buleera biddeen. Isa booddee tokko fuudhee uleetti birrii itti wasdaallee guraageen tokko. Aawoo! Aawoo, maalan beekaa, tokko irraan dhagee. Isa booddee fuudhanii narra kaa'an. Achumaan hin jala gattaa'e. Hee, haqeem የለም naan jedhan. Kaasii harka. Bor jireenyaaf taata. Akka irraan ta'u harka raasaati. Haleluuyaa. Harka raasii, harka irraan ta'u. Bor nama si godha Waaqayyo. Hiikaafan taa'e dhaame. Har'a garuu hiikaaf na godhe Waaqayyo. Hin darbe inni sun. Bishaan isaa, rakkinni isaa, lolli isaa. Kiraayiinsaa bakka wanti hundumtuu darbe. Hin darbe. Maaloo harka naa kennaa. Hin darba jedha. Wanti hin keessa jiru. Rakkinni hin keessa jiru. Lolli hin keessa jiru. Wal'aansoon keessa jiru. ያልፋል. Hin darba jedhame. Harka naa kaasa. Yaa Waaqayyo, warra dheebotee dubbii kee dhaggeeffachaa jiran kanaaf hiika naa godhi. Kanaaf hiika. Nama akkamiitu hiikata? Tokko hidhaa qabadhaa warri barreeffatan. Nama akkamiitu hiikata? Tokko nama mul'ata. Ilmi yaalde raayii yaallee so. Ilmi yaallee so. Nama mul'ata jedheen dubbata. Har'a Waaqayyo as keessa nama mul'ata akka inni kaasu nan amana. Hello, shoovaadiyaa. Hey, takkar. Ingilifa kun. Kana nama mul'ata barbaada Waaqayyo. Nama mul'ata. Daani'eel mul'ata fuudhee dhaqe biyya sana. Daani'eel abjuu nama qabuudha, abjuu namaa hiika. Daani'eel ergachi dhaqee raawwatee booddee nama baay'ee mootota biyya sanaatu abjuu hiika dhabe. Furmaata dhaban, garatti godhan waldhaalan. Garuu maal baatee dhaqe Daani'eel? Hiika baatee dhaqe. Abjuu qaba waan ta'eef, mul'ata waan qabuufi kan nama dhibu. Macaafa Seera Uumamaa boqonnaa 37 waa'ee Yoosef gaafa laaltan nama abjuu qabuudha. Bissiin kan maal ta'e ol ka'ee dhaabate. Kan warra kaanii hoo kanumarraan kan ka'e obbolaan jibban. Haa jibbanii malee mul'ata qaba. Kan nama dhibu fuudhanii raawwataniitu irratti mari'atan obbolaan. Fuunee namitti maal gochuu qabna? Boolla keessa buusuu qabna. Fuudhee maal gochuu qabna? Ajjeesuu qabna. Fuudhee maal gochuu qabna? Mari'ata irratti mari'ata. Fuudhee maal gurguruu qabna? Harka ol kaase. Warra si irratti mari'atan fuulduratti si guddisa. Warri dhiibbaa qabaatan ameen jedhi. Warri dhiibbaa hin qabaanne ameen hin jedhan, calluma hidhaa ta'a. Kanaaf kan nama dhibu irratti mari'atan. Isa booddee irratti walii galanii kottaa hiika keessa uffata isaa kan gashinee abbaa faadha abbaa keenya haadha keenya boosinna, isa immoo hin gurguranna, homaa nuun godhu yoo ajjeefne. Warra Gibxii naggaadotatti birrii 20tti gurguratan. Erga gurguramee biyya sana dhaqee raawwate immoo mana namaa keessaa hojjeta. Lafuma inni hojjetu keessatti immoo haati manichaa immoo maal irratti kaati. Yoosef kan nama dhibu Qotifaaraan mana eegi kana hundumaa sitti kenneera. Bifa qabaa'edha. Hin bareedaadha. Simboo qabaa'edha. Haa ta'u malee fuudhee mootiin itti kenne. Innaan haati manaa sobdee waan barbaadde jetteenitu na wajjin akkan na godhe uun bakka akkas na godhettee kootii irraa baaftee maa ittiin ilaa kunoo inniti baay'ee jaallattee akka goote akkan na godhe. Mootichi Yoosef immoo dubbii sobaatiin waggaa 13 mana hidhaa keessa gale. Mana hidhaa keessa galees inni hiika. Harka kaase. Lafa dhattu dhattee hiika taata. Mana namaattis hiika taata. Mana hidhaattis hiika taata. Karaarra deemtuttis hiika taata. Harka mataarra raasi hiikaa fantaa jedhe. Hin dhaqeechittis waggaa baay'ee achi keessa taa'e. Rakkadhuutii mul'ata qaba. Hiyyoomiitii mul'ata qaba. Waaqayyo lafa mul'ata keetii si ga'a. Lafa abjuu keetiitiin bor si ga'a. Nama abjuu qabuttan lallabaa jira. Kan nama dhibu nama abjuun qabu, nama mul'ata qabutti quuqaatu baay'ata, rakkina baay'ata, wal'aansoo baay'ata, jechatu itti baay'ata, rakkinatu itti baay'ata nama abjuu qabu. Nama mul'ata qabu wadi dhiibama, hin rakkata, hin beela'a, waan uffatu waan nyaatu dhaba. Karaa baay'eedhaan irra tuttuulama, maqaatu bada, harka ol kaase. Warra maqaa si balleessanii fi warra rakkina kee haasa'an fuulduratti Waaqayyo si guddisa. Mataa raasii inuman guddadha jedhi. Itti dideen guddadha jedhaa dabalaati. Abjuu qabdaa? Mul'ata qabdaa? Lafa jedhee si gaa Waaqayyo. Hiikamee jedhi mee dabala. Lafa Waaqayyo jedhee inuma keessa. እግዚአብሔር የተናገረ ቦታ ትደርሳለህ። Haleluuyaa! Hatee akka ta'e, sobee akka ta'e, fakkeessee akka ta'e siin jechuu danda'u. Gaafati hidhamtu, gaafati kabalamtu, gaafati boosu, gaafati waan baay'ee sitti baay'atu. Fuudhanii achi keessa ka'an. Achi keessa taa'ee abjuu abjootan namoonni. Abjuu namni lamatti himate. Tokko maa jedhee daadhii buusuu mana mootii keessaa bahii hidhameera. Antee jedhanii ati daadhii buusuu keetti deebita. Nan hin irraanfatin garuu jedhe. Tokko immoo maal godhee? Tokko siin abjoote. Ati immoo hin duutaa jedhe. Hin fannifamtamoo jedhe. Ennaani iseentu dhuguma dhee lamman isaanii inni tokko inuma du'e, inni tokko immoo lama mana mootiitti deebi'e. Mana inni irraanfate al tokko mootii irraa ammas abjuun bade. Mul'ata bade irraa. Gaafa mul'ati badu hiika dhabe, hiika dhabe, hiika gaafa dhabu namni abjuu hiiku tokko jira. Harka kaase. Waa'ee kee alatti keessatti urgaawaa jalqaba. Siifa bilbilamu. Messageiin si haa qaqqabu. Naga hoo nama irraanfatame tokkotu galgala kanaa kee yaadatama. Har'a raameen harka raasii. Gadi ba'i, message haaraa argi beyesus. Gadi ga'i, silkii haaraa dhaga'i beyesus. Naataa nami jedhu harka raasee ameen, ameen, ameen jedhu aarsadi. Haleluuya. Na gargaara, haleluuya. Taasifis. Isa booddee fiiganii dhaqan. Dhaqanii mana maayinii maqaan isaa hin qosoqqosan mana hidhaa. Ee, Yoosef nami jedhamu, Yoosef, Yoosef, warri eegdu achirra dhaabattee sireera. Ee, Yoosef, Yoosef nama jedhamu, abbaan isaa eenyu? Yoosef abalu abalu. Waama hottiin kaadhu caammaa kee, kaadhu qabattoo kee, kaadhu uffata kee, hii babbareedi, hii shittoo diddibadhu. Yeroon ga'eera. Hamma gaa ga'eera. Maal maaltu dhufe? Xalayyaa haaraa. Kota harka naa kaasi. Yaa Gooftaa, warra amaneef torban kana keessa ciidha gaarii, galata gaarii, biddeen galataa mana isaaniitti haa nyaatamu. Namni tokko raasee oduu gaariin dhagaa'edha. Yoom asii baate? Hey, amiin jedhi ka. Mee harka kee kaasee ati scholarii tokko sii kenname sii. Kaasee harka kee, amiin jedhi. Laaraavaadiyaa. Amiin jedha, amiin yaata. Naataa ila yaati yoona ያደርጋል እግዚአብሔር። Chaalaavaadiyaa. Hin dhaqee, xalayyaa dhufe ee bayi kan jedhu. Mana hidhaatti dhaqe. Bayi kutaa hibaqaan sirbeeti. Wattaaf. Erga bahee booddee kottu mana mootii galta. Yoosef isheen durii kee babbareedi, suufiitti kaa'i. Mbaa dambaa jedha akka yaadame hin beeku. Waggaa baay'ee achi keessa taa'eera waan ta'eera. Nabbaarii ta'eera. Kottu bee rakkinaa wajjin walii galtee kan jettu. Dhuguman ba'a kana keessaatti abdii kutte kan jedhu. Dubbateera Waaqayyo, haaseera, hin jiru koo, dhumeera kan jedhu. Kottu, waan tokko sitti hima. Lafaa si kaasa. Namni tokko iyyee lafaa na kaasa jedha. Haleluuyaa! Inna kan waaqarraa, ameen jedhe. Waaqumti siifa kan waaqarraa. Haleluuyaa! Isa booddee kan nama dhibu, erga inni irraanfatamee booddee, erga ka'ee booddee dhaqe. Yoo innaan hiiki kaa'edhaan. Oo mootii jiraat hankoo jabaadha. Innaan abjuu keetti hiika. Innaa sangaa fufurdoo torbaa fi huuqqatoo torba argitee jedheen. Waay, sirriidha. Harka kaase. Waaqayyo hiikaaf si haa godhu. Innaan sirriidha. Inni quufaa waggaa 7 jedhe, bara quufaati jedhe. Inni huuqqatoon kun immoo waggaa beelaati jedhe. Oo Yoosee naan, maqaan kee Yooseedha, ee ati achiif hin taatu, asiif taata. Harka kaase. Warra si amatantu ulfina kee bor arga. Hin salphatti, hin baddi, yeellaati, hin duuti warra siin jedhan guddattu guddatta. Itti didee guddadha, mataa raasii maalo. ሃሌሉያ። ፎኒኒ ሰፉር በስጋዊ በመንፈሳዊ በሁለቱ አቅጣጫ እግዚአብሔር ያንተ ትልቅ ሰው ያደርጋል። Karaa hundumaatiin jira, harka raasaati. Ee maal taata? Itti didee. Haleluuya. Isa booddee inni maal ta'e? Lafa midhaanii taa'e. Midhaan hammaarutti. Naan beelli biyya abbaa isaa irratti, obbolaa isaa irratti, warra ari'atan dib jedhee jedhame. Midhaan bitachuu dhaqu. Gaafa dhaqanii argan, jarri wallaalan inni boxxosaa fayyaadha. Babbareedeera. Cuccululuqeera. Isatu bare malee inni isaan hin barre. Itti dabalaafi jedhe. Warra bibbitatu kana itti dabalaafi, midhaan kana irraa hafaa ta'uufi jedhe. Isa tokko immoo achi keessaa waame, hin boo'eedha akka galagale isa isaan duratti hojjetan. Yaadee boo'eetu akka gootan jedhe, abbaa keessanis haadha keessanis warra hafan fidaa kottaa. Kottaa, harka kaase. Waaqayyo biddeen ulfinaa si haa nyaachisu. Bara kee keessatti namatti hin meqqenyaa'in. Bara kee keessatti garaa namaaf dhaabbatu qaba. Bara kee keessatti ollaa keef dhaabadhu, biyyaaf dhaabadhu. Waan gaarii yaadi. Namaaf haa ta'u, hin meqqenyaa'in. Bor waan ta'u hin beeku. Sanyiiti facaaftutu bor biqila. Karaatti agarsiisi namatti. Hin ka'in namarratti, hin meqqenya, hin namatin nama. Irratti hin ka'in. An nama ta'eera hin jedhin, hin beektu. Yookaan motoraan duutaa, yookaan makiinaadhaan duutaa, yookaan bakka kaasirra bu'a, yookaan mana sirratti jiga. Yookaan gadi baatee kuftee raawwatteetu mataan kee ispaaltiitti bu'ee duuta. Yookaan raftee jechumaan hafta. Hin beektu carraa kee, kaasi harkaa kee. Carraan kee carraa gaarii siif haa ta'u. Iyyee amiin hin jedhu namichi kun. Hin beektu. Kanaaf Yoosefiin dhaqanii raawwatanii iddoo gaariitti argan. Hiikaaf ta'e. Eewudha mana mootii biyyaaf. Kan nama dhibu, isa ganama siin jedhe waaqoon irraanfatu. ጠዋት የተናገረው እግዚአብሔር አይረሳም። እግዚአብሔር ሰው አይደለም። አሜን jedhame. Waaqayyo nama miti, hin irraanfatu Waaqayyo. Al tokko na yaadadha, Dambii Dolloo gajjallaatti baadiyyaadha keenya. Waaqayyo kennaan jedha. Nama guddaan si godha, biyya fagoo dhaqxa. Ani garuu citaa ciraan jira baraadha. Bara kiiloomeetira 700 ol baadiyyaa keessa jiru. Waaqayyo garuu maal naan jedha? Fagoo dhaqxa, iddoo fagoo deemte hojii koo hojjetta. Ani garuu baradheetu kaan dhabe. Tuqaan koo 109 turaa dhufe 97. 109 gaafa isheen dhuftu ol galeen kioskii tokko qaba bu'e. Akka na diddeetin jedhe. Ani yaadin yaade waan tokko yaade. Haqee citaa fudhadheera namoota wajjin. Daadoo iseedhan, daboo iseedhan. Isaanii wajjin citaa fudhannee raawwannee citaa sana ciruudhaan. Fuudhee akkuma akaakayyuu koo abaabayyuu koo achitti horuu, boqqolloo qotuu atan goree. Ittan ga'e atan goree boqqolloo qotuu. Boqqolloo koo waaqin dhaa. Atan goree koo waaqin taa. Tokko dhufte iddoo isaa jedhamte ammoo hojii mootummaa hojjetti damdoludha. Ennaan asitti sin barbaadu, Yesuus fagootti si barbaada. Haleluuyaa. Nama hundumaatti natti mammaaka. Maali Waaqayyoon jedhe? Naan iltuu yoo qotee dafqi dafqa adda keetii nyaadha itti dafqaan jira. Citaa hojjetee jiraadha. Maali ati maal bakka na gootaan jedhe? Edaa wayiif harka kaase. Wayiif si rakkisaa jira. Amiin jedhii. Wayi waan tokko yaad mee kaa'amee ergama. Suufiin ergamaan uffata kuni waan meeqa keessa galee dhufe? Hin beekanii hin jirri kun. Laundry keessa galee dhufini bishaan achi sukkuumee as sukkuumee achi galagalchee laundry waan isheen gootu gaa hin beeku, warri laundry beektan beektu. Isa booddee itti diddibee itti xaxxaragee cuunfee maal harka ol kaase waa dhaabadhaa ergaan qaban. Ol kaase. Si cuunfee si miicee raawwatee jireenya sii fiduuf. Na bareechaa jirani namni tokko. Hin dhageenye, na bareechaa jirani namni tokko. Na gatee miti jedhe. Na irraanfatee miti jedhe. Natti toleera Yesuus jedhe. Waaqayyo irraa kee abjuu gaarii, mul'ata gaarii si keessaa kaa'u. Ergaa biyyaa, ergaa dhalootaa. Haleluuyaa. South Africaattis waldaa kanan bantu. Awurooppaa sinnatti waldaa. Narra jira, narra jira harki kee. Ka'ikaa, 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 dhaqikaan. Muntaarbo kobree maanni maqaan jijijijiji naa godhe. Narra jira harki kee. Qabu sodaa du'a. Narra jira harki kee. Maaf keessi koona. Narra dhufaa jira waan ta'eedhaaf. Harki lichimi maaloo. Haleluuyaa. Waan ani itti bu'ee gadi isinii dhiisisuu qaba. Wanta dhagaa ta'e narraa jalqabeetti sii bu'e. Ulfina malee salphinni hin ta'u. Nana deema dura kee jedha. Maqaa koon kabajaa. Maqaa koof jedheen hojjedha. Galataafan si dhaaba. Natu si waame si salphisu jedha. Karaarra si buusee si biraan deebisu. Boojuun sii kenna. Maqaa keen ol kaasaa. Ol ka'ii ameen jedhita. Nazii ነው። Haleluuyaa jedha. Hin jenne, hin jenne, si duwwaa jedhe ka'i siin raajaa. Ergaa tokko natti dhufe, ka'i. Hin badamaa. Nageenye. Horroo Guduruu konfireensii dhaqee iyyaa miin jedhe na jedhe namichi. Hin banama jedhin jedhe. Nan argadhaa. Tuffatamee na bu'e. Tuffatamee nafu. Lafaa na kaasa Waaqayyo. Lafaa na kaasa Waaqayyo. Hiyyuma narraa dhaa'e. Hiyyummaa narraa dhaa'e. Rakkina narraa dhaa'e. Gidiraa narraa dhaa'e. Hammeenya narraa dhaa'e. Hammeenya narraa dhaa'e. Hin du'ane. Hin du'u. Nan jiraadha. Nan jiraadha. Anaaf du'a gidduu Waaqoo xaalqaa galeedha. Ameen. Jedhi, anaaf du'a gidduu Waaqoo xaalqaa galeedha. Anaaf du'a koo gidduu Waaqayyo naa galeera. Ayya harkatti qaba. Ibidda Yesuusiin. Hey! Maa boosa'u nama sii ta'aa jira hoo. Hey! Kaa'e lafa. Kaa'e lafa, kaa'e lafa, kaa'e lafa, kaa'e lafa. Ibidda Yesuusiin. Ciimsi lafa. Maali daakoniin keenya kun? Waraaneerra irra. Amiin jedha, amiin jedhaa ka. Cabseera irraa ka'e. Rukuteera irraa ka'e. Galateeffadhaa fi cabeera, galagaleera. Hot. Maal hojjetta? Eh? Hin hojjetta malee qabdaa? Duwwaa miti? Buukii keerra meeqa jira? Homtuu hin jiru. Duwwaa. Mana maalii keessatti galta? Kiraay. Kutaa meeqa? Kutaa 9 baradhee haadha manaa makiinaa na jalaa kunnaan. Haadha manaa kee makiinaan dhoofnaani? Ishee kam ishee? Kottu. Haleluuyaa. Ameen, ameen jedhan. Hin galtanii? Amiin hin jedhan. Amiin jedhaa guddisaa. Shoo. Siif du'a kee gidduu taaqoo xaalqaa sii galeera. Ganaa jiraatta ishii. Akka. Nama saata. Ameen. Bo'aa, gaddaa, miidhamaa, rakkachaa hin jiraatu. Hiikaafan si godha jedha Gooftaan. Karaa waa kallattii Waaqoo sitti agarsiisu hin beeku. Balbala ulfinaa sinii bana. Jireenya keessan tokko jedhee hojjechuu jalqaba. Lafaa sin kaasa Waaqayyo. Dhageettanii, lafaa sin kaasa. Yesuusiin. Imammaa kee irraa rakkina na taa'eera haadha koo. Ibidda Yesuusiin. Ciibsi mucaa wajjin. Mucaa kee irraa hin fudhattu ani. Fuudhi! Fuudhi! Maali? Ibidda Amiin jedhaa fiiga. Galateeffadhaaf irraa caccabuu. Urgufatee keessaa ba'e isa na yaaddeessu. Isa na yaaddeessu. Haleluuyaa. Isa na yaaddeessu. Bakka, qoy qoy qoy. Taa bakka, bakka, fixeera. Nan lallaba. Booddeen kadhanna waan ta'eef. Yesuus gooftaan. Harka raasaa Yesuus gooftaadha. Hin jenne hin jenne isin. Yesuus gooftaadha. Hiikaa fantaa'edha. Hin gaataa maal isin irratti hin fixaare? Wal ga'u gaamanu. Hiikaa fantaa'edha. Jedha ammas hiikaa fantaa. Furmaataa fantaa. Eenyu? Atumtimu. Atumtimu. Atumtitti inni kisaalaa keessa jirumu. Atumtimu. Yaa Waaqayyo warra ee jedhaniif ee jedhi. Hiikaaf namatti miittaa isa jedhuuf egaa warra abjuu qaban. Baalerraa mul'ata warra qaban. Mul'ata qabaadhu rakkina keessa taa'e. Abjuu qabaadhu abjuu borii. Naman taa'e. Nan guddadha. Waaqayyo isa amma ta'aa jiru dukkana Itoophiyaa irra jiru dukkana lafa keenya irra jiru kana dubbatee godhe. Dubbatee garaagarummaan godhaa. Edha warra badanii wajjin hin baddu ati. Warra salphatanii wajjin hin salphattu ati. Ooltee oolchita ati. Waaqayyo hambaasi godha. Kanaaf sagalee Waaqayyoo gaafa ilaallu hiikaaf ta'e Museefaan. Hiikaaf ta'an Yooseeffaan. Waaqayyo namoota ofii isaaniitii boqotanii namoota baay'ee boqochiisaniiru. Ofii isaaniitii haara galfatanii namoota baay'ee haara galfachiisaniiru. Lama qabadhaa. Nama akkamiitu hiikaaf ta'a nama kadhata. የጸሎት ሰው Daani'eel guyyaatti meeqa kadhata? Sadii. Jireenya kan nama dhibu hamma afaan leencaa keessa buusanitti itti taphataniiru. Yeroo inni dhaqee waajjira Waaqayyoo abjuudhaan ergaadhaan dhaqee lafa hojii dhaqeetu lafa hojii irratti ka'u. Achitti isa kan raawwatanii ilaa akka godheeraa jedhuun sobanii maqaa balleessu. Waaqayyo maal gochuudhaaf? Sikkeettii gaarii kennuudhaaf ol kaasime siixiinaatu hin ta'in Rehoboottu si eegaa jedha. Isiyaaqiin ikkoo Waaqayyo hin qotaam, hin hojjetaam, hin namaam siixiinaa jedha. Amajaa irratti yaa'u. Boolla abbaa isaatii warri geerar yeroo inni dhaqee qoteedhu hin duuchu jedha. Maaliif beekta kan isaatti hin baane? Ergaa tokkoon sii qaba na ilaali. Lafa keetti hin baane kanaaf joon jaa'irta maqaa Yesuus lafa keetti baata. Hamma lafa isaa ga'utti Isiyaaqis joon ja'a ture. Sanas hin godha hin ta'uuf milkaa'u. Sanas hin godha hin milkaa'u. Irratti kan warra geerartu irratti kaase nama irratti kaase kottu harka ol kaasu waan sitti hima. Nama si irratti kaasee lafa keetii si haa ga'u. Kun nama 19f ta'eeraaf. Irratti ka'u lafa kan isaan geenye waan ta'eedhaaf. Dhuma irratti garuu maal beektu Rehoobote. Amma maal ta'e lafa bal'aa nuu kenneera. Uffee maaliif cannaqamaattu beektu lafa keessanitti hin baatu. Waldaanan ee በኢየሱስ በቅርብ ጊዜ lafa keessanitti baatu. Mee lafa bal'aa jedhamee yaade. Haleluuya. Hiyyaati ameen jedha. Hale Rehoboot jedha. Rehoboot. Maantaara. Yeroo dhiyoo maaliif miidhamaa jirta iddoo kee miti. Lafa keetti hin baane. Lafa keetti si baasuudhaaf achii sirratti kaasa asii sirratti kaasa. Abbaan barbaade waan barbaade jettu. Kanaaf kaartaa sirratti taphachaa. Kaayime ergaa keessatti dubbadha. Si hin boqonne ammati. Hin boqonne. Lafa keetti si dhiibaa. Kottu. Kottu. Dhiibi giddi ati immoo dhiibame giddi achi gargale. Dhiibee kottu kaana ilaali. Akka jedhi giddiitti si haa baasunni. Ati immoo didi didi didi. Lafa isaatti moo harkatti qabaa. Lafa isaatti ba'eera maqaa Yesuusiin. Kanaaf si dhiibaa jiru. Hin sodaatin. Kanaaf si gaffaa. Si gaffaan. Oo kaasi harka. Nama 25f inni kun ta'eeraaf. Meeqa kan harka kee godhe dubbiin garagaleera. Dafee siif haa ta'u በኢየሱስ ነገሩ ተገለብጠዋል በኢየሱስ። Lafa keetti si baasuudhaan si dhiibaa jiru. Eebba kee guddina kee akka si haa dhiiban. Amma jedhe Rehooboot lafa bal'aa nuu kenneera waan። አሁንም ሰፊ ምድር እግዚአብሔር ሰጥቷል። አሁን ይሄ ምንድነው? Rehooboot jedheetu moggaase. Maqaan isaa eebbifamu. Kan keetti si baasuudhaan. Kanaaf dhiibamaa jirta warri dhiibamaa jirtan. Lafa keessatti haala si galfachiisuuf jedheeti Waaqayyo. Arguu dadhabe miti. Ija qaba gurra qaba. Hin argaa. ያ ያል እግዚአብሔር ይሰማል። ያንተ ጮይታ ያንተ። ያያል፣ ይሰማል። የእኛ እግዚአብሔር እኮ አዋቂ ነው፣ ይሰራል። እሱ ፊት ለፊት ማንም አይቆምም፣ አይከለክልም። እሱ ፈጣሪ ነው፣ ሁሉም ይችላል። ኧረ ኢየሱስ ጌታ ነው። Kanaaf hin danda'a kanaaf dhiibamanii nama kadhata. Daani'eel kan nama dhibu wanti irratti hin taphatamin hin jiru. Wanti irratti taphatamin hin jiru. Fuudhanii amma faallee keessa buusan dubbii sobaatiin rakkisaniiru። ብዙ ችግር እሱ ላይ ደርሷል። ትልቅ ጉድጓድ ውስጥ እዛ ውስጥ ተደረጉ ውስጥ ገባ። Waaqayyoof galanna ta'u. Achi keessa lichisiisan. Afaan anyaatu aduu jedhan harka ol kaase. Warra dullaa guuranii, quuqaa guuranii, maqaa guuranii, footoo kee guuranii haduu jedhan guddaatti guddatta. Wuyi dinqii wuyi nimkotta akka jecha kana jedhe cinqiidhaatu hin ta'in dinqiinan jiraadha. Hin jenne afaan kun hin galleef cinqiinitu hin ta'in dinqiinan jiraadha. Dinqiidhaan jiraadha. Cinqiidhaan ta'in dinqiidhaan jiraadha. Cinqiin otoo hin ta'in dinqiin jiraadha. Harka ol kaasaa. Hafuura cinqii sirraa dheera። የጭንቅ መንፈስ በኢየሱስ መታው። dhaameera ራስnis sirraa maal ta'eera? Harka nama kennaa godha dhaameera። መታው ጌታ rukuteera maqaa Yesuus. Gooftaan keessa muudama miila ta'u narraa dhaameera። እግዚአብሔር ከዚህም በኋላ በኢየሱስ የእናንተ ላይ መታው። የደህንነት መንፈስ መታው። የችግር መንፈስ መታው። የቁስቁልና መንፈስ መታው። የእርግማን መንፈስ መታው። ለቤተ ኢየሱስ አሜራ ራይዲየትስ ነራ አሜራ siifata warraa manee jedheef dafee Kanaaf Waaqayyo warra kadhatan meeshaa Kooriyaan qopheessitu Kooriyaa kaabaa qopheessitu caala kadhati. Ameerikaanii fi Kooriyaan kaabaa guyyaa hundumaa wal doorsisu. Ameerikoonni meeshota gurguddaa beektota gurguddaa meeshaa gurguddaa waan qopheeffatuuf warri Kooriyaa mootii hin dhagaawamte namitti itti furdaan sun maqaa ishee Juun maaloo jedhu Kingi itti boqorti Ameerikaatti Joon Baayiden itti boqorti. Maali beetu meeshaa qabdi sinnaa ittiin maani meeshaa ittiin doorsiftu sun harka ol kaase. Innan keeti niwukileerii Kooriyaa caala. Hin caala jedhii. Ibidda Itoophiyaa irraa dhaamsita. Itoophiyaa Afrikaa irraa dhaamsita. Addunyaa irraa dhaamsita. እሳቱ ከዚህም በኋላ አይሰራም። የሰይጣን እሳት፣ የሰይጣን ውጊያ የእኛ ላይ አይሰራም። Narratti hojjetu namni jedhe mataa raasee ameen jedhu. Hojjetu bakka kanaan diinu. Nuyi mee kiristaanni miillaan deemuun beeku jilbaan deemu. Waan guddaan haasa'e. Maaliin deemu? Miillaan deemuun beeku. Maaliin deemu? Jilbaan deemu. Hin kadhata waaqasa. Hin cufame. Waaqayyo wayii wal si galchuudhaaf jedheeti mishigii si galchuudha. Achi deemtees hin deemin yeroo carraa waaqa sii kennu. Mishigii gali. ምሽግ ግባና ጸልይ ከጌታ ጋር። አንተ ላይ ሰማይ ይከፈታል። እግዚአብሔር እሱ ባሪያ ስለሆነ አንተ yeroo al tokko tokko balballi isinitti cufamu achi deemtanii foorichaan amuummachaan oolinaa. Dhattanii mana bunaa jalan taa'inaa. Gooftaa miila isaa jala taa'a. Maallaan jettaa jedhaa gooftaadha. ዘጋው አይደለ? ጸልዩ እናንተ በቃ ጊዜው የእናንተ ጊዜ ነው። ምሽግ ግቡ። Gooftaan Yesuus guyyaa 40 halkan 40 kadhate. Museen guyyaa 40 halkan 40 kadhate. Ergamoonni hojii ergamootaa 2:42 hin kadhatu turan። Waaqayyo maal godha? ታምራትና ድንቅ የእነሱ መሃል ይሰራል ነበር ይላል። የእግዚአብሔር እጅ ደቀ መዝሙር ጋር የእነሱ መሃል ይሰራል ነበር። የጸሎት ሰዎች ናቸው እነርሱ። Hin kadhatu. Yeroo gooftaan gaara irra fuudhee ba'us yeroo isaan kadhachuu dadhabanii dadhaban hin dadhabduu kaa dammaqaa. Yeroon yeroo rafan miti። ንቁ ንቁ፣ ጸልዩ እናንተ ወደ ጌታ ተጠጉ። Kadhadhaa jedha። Kadhatii mul'ata sii kenna. Kadhatii abjuu sii kenna. Kadhatii lafa fagoodhaa si ga'a. Kadhatii galaa bara baraa sii kenna. Harka ol kaas. Inni bara kanaa muummachuu malee kadhachuu hin beeku. Ibidda Yesuusin kadhati sirra dhufu. Amiin jedhe hin jedhiniiti. Dhuguma jedha mitiire amuummitti naqe. Hin kadhanna jedhan 5000 hin jala kana jalaa nama laala. Waan nama luun taatu. Jiruun baadha jiruun batu danda'ee ajjireet irra jira. Tekinooloojii bakkeessee nama baay'ee balleessaa seexan. Namni bara kanaa waan tokkoon taa'ee yaada. Biddeenuma dhiyeeffatee kadhachuu dadhabee eebbifachuu dadhabee nuu bilbilaa laata deem sodaachaa jira. Heloo biddeen dhiyeeffanneerraa nuu kadhadha. Waan jedhu eebbifatu. Maaliif lagateera kadhata? Kanaaf mul'ata dhabe. Kanaaf furmaata ta'uu dadhabe. Kiristiyaani soogidda. Kiristiyaani ifa. Kiristiyaanni mandara tulluun gubbaa irratti mul'attuudha jedhe bartoota isaa kan warra barumsa kana irratti akka itti barsiise gooftaan. Harka ol kaase. Gadi miti ol si haa baasu. Amiin jedhaa labalaati. Kanaaf Waaqayyo hin hojjeta isa laal እግዚአብሔር. Maal Waaqayyo maal dadhabe jedha keenya. Awaara keessaa nama kaasa. Naannaa maayil. Waaqayyo awaara keessaa na kaasa. እግዚአብሔር አዋቂ ነው። እሱ ድንቅ ነገር ያደርጋል። ቀንዴ ምን አደረገ? ከፍ ከፍ አደረገ። ከታላቆች መካከል አስቀመጠ እግዚአብሔር። እሱ ድንቅ ነው። Isheen irratti kaatee duchisiisaa turte garuu laaphoofteetti jedhe. Kottu barana waan tokko sitti harka kenna. Dubbiin bara kanaa wal jala galagala. Isa hiyyeessa lafaa kaasaa isa sooressa immoo fuudhee gadi buusa. Amiin jedhi ati. Nagaadhaan mee nagaadhaan hin jiraadha namni jedhu harka raasu. Balaan makiinaa sin argatin, balaan motoraa sin argatin, balaan rakkinaa sin argatin. Amiin jedhi iyyiti. Waan an jedhuuf hin qaba. Dhiiga keef lafee kee hojii Yesuus hojjetu. Si'an ammoo qoricha biyya Arabaatii biyya Awurooppaa irraa dhufeentu nama tuqanii namarratti hojjetu warri hattuun iyyuu. Hattuun iyyuu dhattee warqeedhaaf fuuta baaftee surree baaftee akkatti itti kennitee mana baankii baaftee birrii kee baaftee akkatti itti kennituuf hojjechaa jiru. Teknooloojiin cimeera jabaateera. Warri si'anaa nama rukutanii nama harkaa fuudhan. Tooftaadhaan nama harkaa fuudhan. Kaasii harka kee. Inni tooftaa seexanaa karaa dambisu mul'atisiif kennamu. Nagadataa fuudhii kee. Yeroo itti taaksii keessa warri qorichaan hojjetan iyyuu qabu. Wayyoo amiin hin jenne kan. Amiin hin jenne iyyuu qabu. Dur Phaawulos fa'a Phexros fa'a wajjin dafqa isaanii carqii maarramaa isaaniitu hojjeta turedha. ከእነርሱ ጋር ነበረ ደቀ መዝሙር ጋር ጨርቂ isaanii ማረማ isaanii dafqa ማይነን keenya ለምን እንደዚህ አይሆንም? ዛሬ harka ol kaas. Waaqayyo ሰማይ siif banu humna galataa siif kenna። ደቀ መዝሙር ጋር የነበረ የእግዚአብሔር ክንድ የእግዚአብሔር ክንድ የእግዚአብሔር እጅ በኢየሱስ ካንተ ጋር ይሆናል። Ol ka'i ofirra naanna'in wajjiniin taa Waaqayyo barana jedhii taa'i በኢየሱስ ስም si wajjin ta'u barana maqaa gooftaa. Seera godhina taa seera godhina mana iddirii miti iddoon. Haleluuya. Lafa iddiriitti kakafaluu dhuftan miti. mandara gooxii miti iddoon lafa furri qulqulluu iddoo hojjetu መንፈስ ቅዱስ የሚሰራ ቦታ ነው። ቃሉ የሚሰራ ቦታ ነው። ቃሉ ያው ነው። ደቀ መዝሙር ጋር የነበረ የእግዚአብሔር ክንድ፣ የእግዚአብሔር እሳት፣ የእግዚአብሔር አፍ ዛሬስ ሃሌሉያ gadi ilaalaan deebiin ol ilaali በኢየሱስ isinitti meedha waa'ee indaaqqoof joobira tokko indaaqqoof joobiratu kan nama dhibu hanqaaquu joobiraa namichi argataniitu haqanii indaaqqoo wucoo baasuudhaaf kaate jala kaa'anii jedhan. Isa booddee haammatteerti indaaqqoottiin baafte indaaqqoo maa wajjin baate indaaqqoo mataatee baate garuu maaloodha hojiin indaaqqoo kosii yaadudha hojiin indaaqqoo asumaa asitti qooxiitti galuudha. Indaaqqoo argite qooxii matti galuudhaaf uummata ishee waan isheen gootu beektu warri baadiyyaatti guddatan warri finfinneetti guddatan hin beektan isin. Indaaqqoo nyaachuu malee waa'ee indaaqqoo hin beektan isin. Kanaaf indaaqqoon qooxii ishee gabaabduu kanatti galuudhaaf jechaa oolti mataa gadi buuftee jetti. Kanumatti yaamuudhaaf hin dandeessu humna hin qabdu. Garuu joobirri akkuma indaaqqoo kosii yaaduutti ka'e bahe qooxii jechuutti ka'e utuma jedhu of bare harka ol kaase. Namaa wajjin adeemta malee nama miti ibidda si keessa jira. Akka namaa yaadda akka namaa uffatta akka namaa deddeebita malee si keessa mul'ata haaraa jira. Ati nama addaati iyyiti ani nama gaddaati jedhe. እኔ ልዩ ሰው ነው በል። Sabooddeetti dhufeedhan jedheedhan sirreeffachuutti ka'eedhan. Anatu kosii yaadhaa jedha. Of maalummaa isaa bare hin dammaqee. Anatu kosii haadhaa jedhaa jedha. Anatu qooxiitti galaa jedha akka indaaqqoo. Hin gahaa jedhan jedhan. Joobirri iji isaa fagootti arga. Kiiloomeetira baay'ee fagootti argata. Gaba jedhan. Kaasii harka kee. Yeroodhaaf akka indaaqqoo gadi qabamte malee yeroon kee sii ga'eera. Irgimaan gisee hiba qaali ilaali Yesuus hin gaa jedhii jedhe. Bari rakkinaa, bari lolaa, bari dhabiinsaa, bari ofirra gad taa'u, bari hiyyumaa, bari cingafaa hiba qaal በኢየሱስ ሱሪ beekamaa ትልቅ ሀብታም ባለ። ሶስት መኪና እያየ ነው እኔ። Melektiin kee Amaariffaadhaan dhufe. Ka'een fudhatuun ta'a. Innaan nama biraatti dabarsaan. Haleluuya. Waati manaa kee jirti? Eeratte. Eeratte. Mana oolchitaati immoo. Aha, biyyatti galtee. Haa ta'u ishii ishii ishii. Okay, ሶስት መኪና Waaqayyo na biraasa ta'e makiinaa sadii sii kenna. Makiinaan lama makiinaa hojiiti. Makiinaan tokko makiinaa ittiin baatee galtu. Ittiin deemtee hojii kee ilaaltu. Kanaafitu si dhiibu. Kanaaf si rakkisu. Kanaaf mana hidhaatti si galchu. Kanaaf achi si qubaneessitu. Bakka. Gadi. Hey! Bal! Bal! Ani akka kanaan duraa miti jedhi saba kanaan. Xaxaragameera. Si xarageera irraa ka'e. Nagangashi ቆይ ናገንገሽ አራጌ ናገንገሽ ተራ መቃ ጎፍታን ተራ መቃ ኢየሱስ አሜን ጀሪፍ ደቢቲ ወይ nangangalfadhe maqaa isaatiin naan galateeffataniiti. Wanti naa godhanii koo naa godhu Haleluuyaa. Nama guddaa taata. Jira Yesuus. Ibidda ta'eera በቃ አነነ መና አምናለሁ እኔ ያንተ ላይ ይሆናል። እኔ የኔ እምነት እስከ አፍንጫ ነው። Amantiin koo amma funyaaniitti kun. Keetti kee gammadde. Dhugaadha naa ta'eera. Keetti kee kam jechaa jira? Sirriitti na gammade. Kolfi kolfi sin jechaa jira. Duraa irraa fiigu. Amma godhaatti nuu fiigii godhu. Hojiin kees eebbi kees guddinni kees akkasii mata. Ameen. Jari harka dhaafii isin himu. Qabii duraa. Siifata waase. Siifa badamu waase. Si milkaa'ii waase. Harka ol kaasaa. Nama 19 hin milkaa'an. Ganamas jedheera. Eewu milkaa. Tuu diinni kee ilaalu. Tuu namni ilaalu. Tuu haalli ilaalu. Nam milkaa'e jedhe. Aminii miti amma nam milkaa'a. Tuu seetan ilaalu. Tuu jalloon ilaalu. Tuu xonqaayin ilaalu. Tuu bitaa mirgi ilaalu. Iyyi na milkaa'a. ስኬት ያንተ ቤት ውስጥ ይግባ። Jedhi akkas dafqeen dafqa koo nyaadhaa. በቃ የእናንተን ላብ ትበላላችሁ። እንዳኔ ከይሜ harkatti qabaa nama guddaa taate dhaani. Dhugaa dhugaa. Haleluuya. Hin beeku si filachiisa. Amaariffaadhaan si filachiisa jechuun maal jechuudha? ያስመርጣል። ሃሌሉያ si filachiisa. Harkatti qabaa filattee jiraatta jedha. Filattee nyaatta. Inni si keessaa leenca humna qaba hin hojjeta. Ameen jedhi. Hin beeku ወልዳንም በቅርብ ጊዜ ታያላችሁ። Waaqayyo as keessaa haftaamota kaasa. Namootuma iyyuu hiyyeessa dhufee asitti nama ta'a. Irraa xaxaraqee irraa gaggatee Waaqayyo waan baay'een irraanfachiisa. Kotota irraa gaggatee. ሃሌሉያ ታላላቆች እግዚአብሔር እናንተ ያደርጋል ታያላችሁ። Afur hamaa irraa dha'ee seexana irraa dha'ee xonqaayii dha'ee qaalluu dha'ee moortuu dha'ee Waaqoo namoota baay'ee as keessaa harka kaasaa. Siifa ta'u kaa siifa ta'uun jedhaati harka kee kaasa. Dafee siif haa ta'u. Inni lammaffaan nama kadhata. የጸሎት ሰው namni kadhata hiika afta የመፍትሄ ይሆናል። የጸሎት ሰው የጸሎት ሰው የመፍትሄ ዳንኤል nama kadhata ganamas guyyaas galgalas yeroo isaan irratti ka'anii inni waaqa biraadhaaf sagadan irratti ka'an inni himneen እሱ ይጸልያል። Kadhata waaqa karaa eenteen durii akkasi afaan haaraa haasaa deemti kadhaa amma garuu galagalchoo warra kaantu nu caala warri kaan maa jedhu basmallaa jedhu taaksii yeroo lixuudhaaf ka'an nan keenyaa hunda kun dubbatu dhuguma jedha basmallaa jedhu. Inni tokko inni warra kaanii yaa Gabri'eelii na eegee. Waaqa isaa waamachaa taaksii keessaniidha. Innan keenyaa hoo quufaa dha'u. Sila afaan haaraa kan keessa galu kan caalee mul'atu nu ture. Ayyaana fuudhee kan taaksii keessa galu nu ture. Kanaaf saamamaa oola namni. Hattuun kanaaf bukkee teessee raawwatteetu kiitii keessaa fuute. Qullaadha moobaalii babbareedaa horii babbareedaa harkaa fuudhu duwwaa hambisu. Maaliif kadhachaa deemu kaa? Mucaan kee kun na jibbeera. Sanni isiin kuffisee jedhe. Gooftaaf galanna ta'u. Kanaaf maal isiniin jechuu barbaadeetanii nama hiika furmaata nama kadhataatu ta'a. In kadhattu taanaan furmaataaf taatu. Dhugaan isiniin jedha. Waaqayyo nama kadhataa ija isaa banaaf gurra isaa banaaf. Nama kadhataa hojii Waaqayyo afaan ta'aaf miila ta'aaf. Amiin jedha. Sadii qabadhaa horii qabachaa jirtan. Warra amantii qaban እምነት ያለ ሰዎች hiikaaf ta'u. Kan nama dhibu yee Daani'eel waaqni kee si oolcheeraa reennaa maa jedhe Daani'eel. Yaa mootii bara bara maal ta'e jiraadha. የዘላለም ኑር ንገስ፣ ከኔ ጋር ያለው እግዚአብሔር አለ። Inni nama nadhu Waaqayyo maal nan goone nan laanne. Inni nama nadhe Waaqayyo maal nan goone diinatti nan laanne. Warra Waaqayyoon amanatantu Waaqayyo maal godhe beektu bara kana. Hiikaaf godhe. Hiika. Kottaa waan tokko isin hima. Doktoronni yookaan neessonni waan namichi itti beeku dhaggeeffatu jalqabu. Akkamsi godha. Mataa keetii, ija isaa, mataa isaa, waan isa dhukkubutti mata namichi. Erga itti mateetu isarra dhaabatanii marammaru. Isa inni jedhetu yookaan waan dhukkubichi isa godhu waan beekaniif waan baratanii jiraniif ogeessan. Isaafirra dhaabatanii qoricha kennu. Isarra dhaabatanii marammaranii raawwataniitu erga ilaalanii booddee immoo marfee laatuuf harka kaasi. Waan guddaa tokko naasaa. Har'aa jalqabee inni amanatte Waaqayyo hiikaaf si haa godhu. Harka quba keessan akka godha. Inni nama nadheedha. Waaqayyo hiikaaf na godha. Amanachuudha Waaqayyo. Warri Waaqayyoon amanantu hiikaaf ta'a. ያመነ ሰው ila Waaqayyoon amanuunii fi mana waldaa dhaquun tokko miti. Tokko tokko ajaabii dhaqa. Waldaa gaafa dhaqu ajaabii dhaqa. Tokko tokko harka rukutuu dhaqa. Tokko tokko immoo hin oolinii dhaqa. Giddii dhaqa. Tokko tokko immoo waaqa ergaadhaa qabadee dhufa. ዛሬ የኔ መልእክት አለ። Karaa sagalee isaa karaa dubbii isaa Waaqayyo maal na qaba? Ergaa naa qaba. ቃል ጊዜው የኔ ነው jechaa dhufa bakka. Beeka jechaa kan dhuftan. Yaa gooftaa warra akkasii kanaaf irraa ka'ee dibdaabbee isaanii fudhatanii galan. Warra amanatan. Warra amanatan hin barbaadu. Hin amanate Daani'eel hin nyaatamne. Abboota Ibroota boqonnaa 11 gubbaa gaafatanii ilaaltan waa'ee abboota amantii asii gadi haasa'a. Abboota amantii gaafa ilaaltan Abrahaam irraa kaasee Musee dhaqanii ilaaltan Isihaaq fa'aa Yaaqoob fa'aa gaafa ilaaltan amantiidhaan jedha. Musee lama amantiidhaan maal godhe galaanicha adda bakka karaa galaanumatu harka ol kaase. Har'aa jalqabee amantiin kee waan guddaa siif godhu. Namantaa horii jettan amiin jedhame. Ilaala amantiin namantaa jechuudha. Nan guddadha. Seexan አንዳንድ ይመጣል ወደ ሰው ማርቲን ጀራ dhufee gara kee dhufeetu maaltu sii godhee ከጴንጤ ታቴ ወደ ጴንጤ ከመጣ በኋላ ምን ምን አደረገ እግዚአብሔር ይላል ሰይጣን። እንደ ካርታው የሚጫወቱ ያንተ ላይ ይጫወታል። ግን አንተው መልሱ ምን እንደሆነ ትመልሳለህ። አማርኛ ነው ይሄ። አቃንሳ ይበ ሃሌሉያ Iti lakkoofti beektaa al tokko tokko seexan si bukkee teesse. Maal sii godhe erga peentee dhufte? Maal argattee erga peentee dhuftee? Hin jetteetu bukkee teesseetu si taatoti. Haa homaan argannee taanati immoo. Kana hin jettaan taanaan gassiteessi hudduudhaan gassiteessifti. Garuu amantiidhaan ati naa ta'eera, nagaa argadheera, boqonnaa argadheera, uffee jedheera. ሰላም የሰጠው እሱ ነው። ሰላም ብር አይሰጥም፣ ቤት አይሰጥም፣ መኪና አይሰጥም። እውነት ነው። ሰላም የሚሰጡ ማን ነው? ኢየሱስ ብቻ። Nagaa argadheera jettanii gaafa isin itti dubbatan kan nama dhibu Yesuus Kiristoos guyyaa 40 halkan 40 erga ጾሜ booddee 40ና 40 ቀንና 40 ሌሊት ከጸለየ በኋላ ፈተና ውስጥ ገባ። ሰይጣን ፈተና ውስጥ ሰጠው። እሺ ፈተና kenneef seexan ፈተና maali kenneefi Waaqayyo waaqa kee maal gaara kanarraa maal godhe dhagaa kana maal godhe በኢየሱስም jedhee Yesuus sagaleedhaan itti dubbate kan jedhee caafamee jira. Waaqayyo waaqa kee garmalee hin eeggatin. Namni nyaata biddeen duwwaadhaan jira. Itti dhufa. Isheen maal seexanni maal goote? Nagaatti dhaatte. Seexanni ammati geessu beetti. Ammati dubbii waaqa of keessaa qabdu beetti. Baradhu dubbii waaqa. Sagalee waaqa of keessaa qabaadhu. Qabaatte taanaan seexanaani bu'aan adeemtu boossisaa jiraata. Uy, netta itti hima. Bu'aan jiraadhu boossisaa jiraadha jedha. Jedhi ati. Jedhaa isinis bu'aa. Nama tokko tokko boossisti seexan. Mu boossistu bakka. Hankee siin ta'u. Ati bara baraan mana namaa jiraatta. Ati bara baraan qaansiraa hojjetta. Ati bara baraan jireenyi kee akkas ta'edha. Jetteetu nama boosisan. Bakka fatanaa. Dhugumaa Dhugumaa. Ati akka jetta taanaan guyyaan dhumaa si harka ol kaase. Boossisaa jiraatta malee bara baraan bu'aan jiraatta. Maaltu sii ta'ee barattee ta'u digirii qabda maastersii qabda TTI qabda PhD qabda maaloo qabda wanti hin qabdu hin qabdu hin qabdu ufumaa barattee mati siin jette bagan baradhee dhiit bagan baradhee dhiit taasa guyyaa tokko keessa guyyaan jiran ati yoo sitti hojjechuu baattattee Ameerikaatti hojjetta harka naa kaasi Waaqayyo carraa kee carraa addaa siif haa godhu. Onna kaasa Waaqayyo jedhame jedhaa kana balaa barri kun jedhaa bara gadi ta'u miti jedha. Bara duwwaa miti jedha. Mee namni tokko duwwaan irratti hin hojjetu nami jedha. Duwwaa. ዜሮ የኔ ላይ አይሰራም የሚለው ሰው ብቻ maqaa gooftaa Yesuusin irraa keessa irratti hin hojjetin. Hin kaafne harka kee duwwaan irratti hin hojjetu warri jettan. ባዶ የኔ ላይ አይሰራም nami jedhu har'aa jalqabee duwwaa mana keetii gadi baaseen. Ba'eera. Mee gadi ba'eera jedha. Hin taane gadi ba'eera jedha. Hin taane guddisaa gadi ba'eera jedha. Hin taane gadi ba'eera jedha. Hin taane gadi ba'eera jedha. Ishii kottati ati kottu ati kottu kottu jira Yesuus. Imamma kottaa. Waaqa isaan duwwaa irratti ergaa dubbadheen dhaaba. Isinii kadhadha. Wanti dubbatame raawwatamuu hin hafu, raawwatamuu hin hafu, raawwatamuu hin hafu. Biqila biqilee ija malee nafu. Akka galagala. Kakuu Galagala akkas. Silfiitti dhaabata. Biyya koo hordofaan jira. Wanti dubbatame raawwatamuu hin hafu, raawwatamuu hin hafu, raawwatamuu hin hafu. Biqila biqilee ija malee nafu, ija malee nafu, ija malee nafu. Kakuu jira fuula koo dura, biyya dhaala koo arguufaan jira. Kakuu jira fuula koo dura, biyya dhaala koo arguufaan jira. Wanti dubbatame raawwatamuun hin hafu, raawwatamuun hin hafu, raawwatamuun hin hafu. Biqila biqilee ija malee nafu, ija malee nafu, ija malee nafu. Kakuu jira fuula koo dura, biyya dhaala koo arguufaan jira. Kakuu jira fuula koo dura, biyya dhaala koo arguufaan jira. Harka na qabaa. Waan kadhachaa jirtaniif qabdu isin nama kadhattaniif qabdu. Eenyuuf kadhachaa jirtu? Eessa jiru? Shinoo jiru. Eshi isiniif du'a gidduu Waaqoo xaalqaa godheetu isin fide isin. Yaadattuu? Kan nama dhibu xonqolaan sirratti xonqolame sirratti dagame qalbiin keessan jireenyi keessan nagaa akka dhabu argitan akka isin dhabdan isin godhani awwaara fuudhanii facaasan akka eebbi keessan faca'u godhan gooftaa amantaniitu fayyitan isin galateeffadhaa. Haleluuyaa. Waaqayyo akka jedhammaa ijoollee kee iyyata ka'ee kadhata kee dhaga'eera. Siin eega. Amma har'aatti kan si eege irraan si ga'e ana ammas sin eega. Salphinatti dabarsee sin kennu. Na abdatteen qaanoftu jedha. Ameen jedhaa fiiga. Naan ciibsitu mataa koo. Haa ta'uuf kanarraa ka'e. Shaakaalaa Ameen jedhaafi. Ta'eera jedhaami namni tokko ta'eera. Haleluuyaa. Hoolaa di harka kee ol kaasi jiruunfadhume. Heebaa kaataaraadiya. Seexanatu dhufeetu si haasofsiisas immoo. Naman taatuu siin jedha. Sitti guunguma sitti haasaa xalayyaa fidee sitti kenna. Hafuurri qulqulluun akka jedha. Utuu diinni kee ilaaluu. Utuu namni ilaaluun nama si godha. Jireenya malee salphinni sirratti hin ta'u siin jedha. Amiin jedhaa. Hin teessa malee waan teessuu kun siin galu. Hin jiraatta malee waan jiraattuuf siin galu. Baakkaati harkatti qaba. Harka mirgaa dheeressaa dhimmiqqanyaa'ina. Ulfina Waaqayyootu addana jira. እግዚአብሔር ክብር እዚህ አለ። ሆላሲያ ካባ naman taa'e. Naman taa'e jedhe. Naman ta'a. Nan jiraadha. Nan jiraadha. Carraan koo hin gubatu. Carraan koo guddaa. Carraan koo hin gubatu. Carraan koo hin gubatu. Harkatti qaba. Footoon ishee moobaayiliidhaan kaafameetu fayyaamti ishee kun harka namaa harka jira. Daftaraadhaan itti taphattamamee jira. Hafuurri qulqulluun akkanaan jedha. Harkaan baasa. Maqaa koof jedheedha. Harkatti qaba. Jiruunfadhu mataa kee ol kaasi. Abbiyyee si waameera. Nama akka mucaan kun taatu, ka isheen guddattu, ka isheen jireenyatti baatu. Ulfinaan si argee na gargaartu. Ibidda Yesuusi. Ati gaarii. Ibidda Yesuusi sirna kaa'ina ibidda. Ati gaarii. Nagaa adda, fayyina adda, boqonnaa adda, maqaa Yesuusi, maqaa Yesuusi, maqaa Yesuusi. Nagaan adda, qilleensa nagaa, qilleensa nagaa, qilleensa nagaa, qilleensa nagaa, qilleensa fayyinaa. Harkatti qabaa. Hafuura kee baafadhu ishee sadi. Baasi. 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 Baasi ammayyuu. Si taara nagaa. Jedhe. Hoolaa daalaa baandaa daakaan kabaadiyaa. Carraan kee hin gubatu. Gubatu carraan koo. Carraan koo hin gubatu. Carraan koo harka diinaa harkaa baheera. Carraan koo harka diinaa harkaa baheera. Halleluuyaa. Ameen. Kai. Biyya lafa ulfaataa kana Galateeffadhaaf yammas harka dhaa. Yesuus gooftaa. Maal jedhu? Meeqa? Waaqoo sammuu kee baneera. Ameen. Waaqee wal'aansoo jireenya kee irraa cabeera. Ameen. Harkatti qabaa. Birrii 50 irratti xonoqolanii sitti kennan. Ergasii ka'ee hojiin ati hojjettu sun gabiin isaa iddoo biraa galaa jira. Amma garuu harka diinaa harkaan sii baasa. Ameen. Harkatti qabaaf. Haba'u. Haleluuyaa. Haba'u. Ameen. Iskeeliyan. Ameen. Ameen jedhe. Ameen. Waaqayyo gurra kee ija kee baneera. Ameen. Garuu carraa keetu an keessa qabamee jira. Harka diinaa harkaan sii baasa. Ameen. Haleluuyaa. Dheeres harka kee. Reepola bagajanasiyan. Ameen. Kanas kana dheeres. Haleluuyaa. Oluma gaafa. Oluma gaafa. Itti qabaamee harka keessa. Haba'u. Ameen. Harka birriin 50 irratti hojjetame. Haba'u. Ameen. Haba'u. Ameen. Eebbisaa iddoo biraa hin galin. Ameen. Harkaa sii baafneerra jedhaani. Ameen. Dabalataa harkaa sii baafneerra. Dabalataa harkaa sii baafneerra. Ameen. Ibidda Yesuusiin. Ibidda Waaqayyo Waaqa jiraata. Kai baalaa raadiya nama ta'i nama nama. Kiisii kee buutii kee. Bagale bagerele bagana basorele bagana majile. Sirraa ta'eera, sirraa ta'eera, sirraa xaxxarageera. Kaadhaa badhaa. Wal qabannaa harka kee. Harka keessa wal qabannaa. Juunfadhaa namni hundinuu. Tola raalaa baadiyaa. Si'a sadii ofirra naanna'e. Ofirra naanna'e. Shookaa baadiyaa. Naanna'e.